Ituma manaa baafneyyuu. Ka carraatumaan rafaa jiru kaatee adabbii fudhatta jedheen barbaada. Azaba. Biyya dubartiin itti azabamaa turte bara asitti wanna nama azabamaa turte jira Asiya. Biyya dubartiin itti azabamu malee. Maal nyaattanii? Waan barbarree hin qabne nyaanna akka nyaata Arabaa. Nyaanni Arabaa amma barbarree hin qaba, hin qabu bara. Qaaraa kana fa'aa naqan. Ijoolleen ustaaza godha wallaahi. Adabbii lammaffaa waan gootu. Kursii ustaazaa kan irra taa'aa jirtu kana baattee dhaabattaa gata hin dhumatu. Amma tap tap naa godhaa. Bobbodoo naa kenna. Wala bobbodoo naa kenna mana taatu. Kunoo achii guutaan osoo isin teessan yaa Rabbi. Ijoolleen kiyya kun yoo mana mana gootan. Asluu firoonni kan kee bakka Gaa'ii bobbodoo. Dhuguma na jibbe Oromoon kun bara. Wayi wayi bakka asii dhumate abbaa seenaa asin bahin. Ati waan maaliif barbarree jettamee, ati maaliif maxmaxa gadi barbarree bunaa homa kana maaliif jetta ati? Mannaa achi namoota. Nyaatee manaa baafne. Walaa na walsha azabuu barbaadan. Namoosisa ana namoosisa. Kan albayi qaxxaamii adabii alba. Galatoomaa, hundi keessanuu ulfaadha. Kuma na galchaa. Artistii koo. Laa ilaaha illallah. Mannaa achi wal gargaara. Kan gaddiin na bira jira wallaahi. Jaartii matarratti namaa ijoollee. Jaartii matarra namaa ta'a. Latiif Tamaam galatoom. Jamaal galatoom. Wayyee wayyee Asuu wayyee. Indeen 2700 galtee. Galatooma, alfaadha. Ustaaz, amma abbaa seenaa maal isinii wayyee? Wayyee. Eh? Maal isii wayyaree amma? Ati Jamaal geemii taphatuun dhufne, daawaa godhuu dhufe. Nagaa bul. Adoko. Wala hin miliqin, wallaa hin miliqin. Daawaa maalii himtaan? Hai. Ati amma daawaa himuun baay'isiin, ilmi xixinnoon garaa nama bultu siin jedhaa namni. Ayyee, yoo akka ani si jalaan miliqne si adabamu barbaadde dafaarti. Dafi daqiiqa sa'a daqiiqaa fi kana dafaarti. Ati amma na faarsi. Ati amma na faarsi. No, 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 no. Adabbii kee wallaa adabbii waan ati barbaadde sii fudha. Ati akkanumatti na faarsi dafi. Asitti kakatu hin miliqaa yookaan. Hai, yoo akkas yoo nan miliqamnaa min jette, maaliif si faarsaree? Ma waa sodaadheen si faarsaare? Akkanumaa si faarsa malee. Kan xabaayin bar waan ati kan hordofneef xabaayin na qabatan malee na adabuu hin danda'an. Ijoollee yoo akkatti wal lolanii ol amma ati garuu haadha manaa waan taateef si wal loluun hin ta'u, xabaayin na qabattee eegas na qaxxaata. Atillee baroo sabaa hin ta'e mana illee si faarsuun gaa mormumaa ol ta'a bar. Homaan ta'u kama mormaa olii kan gisee ati na faarsitu diidamee qagaraan gubate. Inni si faarsuu qaba hin arti, ijoolleen mana kan kooti. Bakka ashaa ati adabamii kee rakkoo qabu, adabamii kee ani sin faarsa. Maama mooyamne. Mo'amuu kan kee argaa shakkii qabdaa. Mooyamne. Qurxummii gaafata yaa Rabbi nama naati. Ana nama qurxummii takka naa kenne leenca kenna as jala hoo jiraata. Namni sii kan hin jiru, habiibi. Liqaana waajjisa namni leenca barbaadan. Arsite asli. Tapha duraa kan. La la la. Homaan kennina amma hahana nam faarsaan illee dhumarran faarsaan na faarse haa ka'u. Hundi keessanuu galatoomaa, ulfaadhaa. Doktor, adabbii fudhu kaa. Amma booda namni tokko tapha beellamaa qaba jettanii sheernatti godhattanii yoo wallaachu akkatti gisee tapha beellamaa qabu qaxaqarama tapha beellamaati miti kun akkamitti leencalam. Amma Oromoo jedhee jireenya isinii jedhee akkatti mooyamaa jira miti kan Oromoo. Dhugumaan. Oromoo isinii jedhee mooyamaa jira miti. Oromoo ani isinii jedhee akkatti qaxaqatamaa jira miti. Himadhu adabbii kee. Best of three. Hai. Eega tapha kana laala, kana adabbii fudhadhu, san booda best of Wallahi three taphni tapha. beellama best of three dha. Taphni beellama best of three dha wallahi. Hin ta'u. Kana namaadhu hin adabamu. Taphni naa godha. Asliin block na godhee. Baga si godhe Haani. Baga gootee Haani. Anas si godhee bar. Hammaa mana Roobaa deebitaa. Oromoo isin jedhee kun Live irra jira ture, asumaan qaqqabeen block si godhe. Hundi keessan wallahi tap godha. Quban bannaatachu. Bannaatachu, tap godha. Yaa Rabbi. Gubadhe wallahi. Haani maa block? Haani na fuudhi naan jette, ani immoo biratti fuudhuun barbaadu saniif biroo ofirraa godhe. Siin wal dhaburra jedhe. Ani fi sii walii gallaa bakkaa jalaa baasi. Hin fuudhaa. Isaanii fi sin bo'aa jirtini. Shaala fooqirra darajaarra yeroo 10 gad bu'i, ol ba'i, gad bu'i, ol ba'i, viidiyoo na argisan booda si akka inni si baasu godha. Maal gootaan bakkuma tokko teessee ni taasii ashaangullittiidhaan boossuun hin ta'uni. Ol fiigi, gadi fiigi, ol fiigi, gadi fiigi, viidiyoo koraa naa ergi, yeroo san jalaa si baasaan. Haa adabamtu Haaniin. Like meeqa fetaa? Hundi keessan yeroo 3 silkii duuba kuma tuttuqa. Namni kumaa as jirtan bara achi nama 300 moo 400 jira yoo nama meeqa si bira jira? Moof deemanii sila. Maashaallah, nama 600 na bira jira maali? Laala, wallahi. Nama xiqqoo achi jira bar. Namni kumaa kun yeroo 3 silkii kuma yoo tuttuqxan 3000 ta'an wallahi. Maal garaa jabaattan? Mee ililii takkaan kenninaa, silkii kumaan tuttuqaa hin moodha. Hin qabdu bar fira haati seenaa. Fira hin qabu. As jira jira. Adabbii fudhu ka doktor daqiiqaan dhume. Kana moo ika kana namoo ittiin jedhe mee soosiriidha. Abiyyoon as jira, hundi ijoollee kan keetii as jirti wallaahi. Galatooma, alfaadhaa hundi keessanii. Nadiif. Meeqa gaafate sila? Abdii Shaakoo. Waayee goota koo. Gifter kiyya dhufe. Takka naa dabalaa, onnee takka. Onnee takka. Meeqa nu gaafate sin? 440. Ana onnee takka naa dabalaa, ifaa Abdii Shaakoo baduu fi achii guutanii. Yaa Rabbii kiyya wal gargaaraa. Ana wal gargaaraa. Asloo galatooma. Xiqqoo. Thank you very much. Kan keenya banameera. Goota qixxee kumaa. Anuu nama tokko jala jaalatu malee hin qabu, nama kumaa keessaa kee nama 100 obboleetti akira. Miskiina maratti. Inshaallah obboleessa dhabne. Obboleessni La ilaha illallah Muhammad. Namoonni fi Rabbi jedhi, leenca maal darbitaa miti. Qurxummii nuyin garabna doofira hin qabnu leenca darbuudhaan jetti. Hin argine amma abbiyyoo yoonni yoo baabura gadhiisuun. Achi dhiiraan darbaa jira, warri shamarranii as kottaa bannaa taachuu isin simmeetii hin qabdanii. As bira jarrillee. Namooti isaa amma kun kana dhabbiiti. Wala qurxummii tokko osoo argadhe hin mo'atu. Leenca darbuu jedhanii muudiin akka qabatan as jala deemanii. Laa ilaha. Naziif koo galatooma, ulfaadha. Lubbuu siyya. Qabata amma. Ani haadha seenaa Wi-Fi irra jira imoonii fi messengerri. Yeroo 10 akkamatti jannata gara fajalatti. Kilaas baasa. Sagaleen ta'aaf jetteeti block godhamteedha. Haaniin illee. Haanii block jalaa baasi kalaas doktor. Hin baasu. Yooma kiyyaamaas hin baasu. Biyyattii bara. Nazii baay'ee. Galatoom, ulfaadha. Abbaa manaa kee adabdee maqaa nu balleessin sin jiraa jira obboleessi kee. Goobaniidha bara, ijoolleen jimmaatuun kabajaa qabdi, kanaaf jaaladha. Moodii ijoolleetti hin qabatin. Waa'ee maqaa jimmaatiin hin dhufne mucaan. Ijoolleen jimmaatuun goobaniidha bara. Maqaa biyyaatiin sin jiraa jira abbaa manaa kee adabdee. Naziif galatoome. Wallahi galatoome, galatoome Naziif. Isiin silaa mataa jabaatte hin dhageettu, anaayyuu mana kanatti na gubde, ati yaada jedhee galatoome. Faarsuu qabda naan jedha bar. Ee wallahi haa galatoom. Himadhu adabbii kee. Amma tokkoffaa waan afaarseen na faarsi bakka. Ana faarsi dura sin faarsaa. Garuu an gizuma akkanumaan si faarsaani. Yoo na faarsette na keessa bada waan ta'eef. Maal keessa godhanii simmeetaawii ta'uu qabnaa imaloo sifaat lammaffaa isa keessa godha jettee rakkanne. Adabbii lammaffaa. Dubbiitu bar nama harka bada jechuudha. Sina waan biraati dhugan nama koo godhadha. Lammaffaa taappii godha guys. Yoomsi mo'ee faarsita. Namni akkanumaan na faarsi jedhaa baraaf yoo. Ajaa'iba. Adabbii lammaffaa himadhu baddaati simmeetaawii ta'uu Adabbii barakka waan lammaffaa mulichi sana kaa'adhu. Lammaffaa. Sadaffaa immoo yaa'u barbarreeffaaf buna walitti makee dibadhu kaanumaan jedhaa turteemi. Viidiyoo uummatuma akkana jibbu kanatti viidiyoo koo kubbaa fakkaatu. Simaa miskiitutti kana waa wayya uummataan gara taa'ee maraaru kanatti viidiyoo. Namni ka'ee Dhaggeeffatu maal? na faarsi. Simaa jimma yoo siisir biroo hamaa. Maal sirba dhaggeeffadhu. Mee jedhe haa ta'uyyuu wayyaa jira keenya. Haa ta'u iyyatti si faarsa bakka ishi. Waan dura naa kenna ofiin deemaa naa gargaara. Buna naa kennaa. Ara ililii kudhan naa kenna uummata cinqii. Si faarsa iyyee. Naazifii fi Abiyyoon galatoomaa ulfaadhaa siifan faatee. Hundi keessanuu galatoomaa. Dabili. Dabili. Dabili gaa faarsuufi. Faarsi jetti gara jira teettee waraabbatu. Sa'aatii qopheeffadhu. Dooktar sa'aatii Dabili yaa qopheeffadhu. ta'u kooy. Osoo si faarsaa jiru yoo tasa leenca fa'aa naa kennan booda iyyurra jedheeti. Guys, double, double, double. Oh, حبيبي يا حبيبي لولو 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 Ofiin bulaako, ofiin aidasiiko. Thank you, thank you. Balaan buute. Dabilee dhumatti achisiisuu diddanii bara amma akkatti dabileen garaa jiran dhugaatu mara yaa rabbi kiyya. Giftaroonni kiyya timingii dabilee eeguu diddan ture. Ofiin bulaa fi dasii fooloodhaa godhaa namni 1100 kun. Okay, Kanaaf faarsin bakka akkati mootuu dhiisanii sinaan haaranii baal. Homaa kennaan jiran ol sodaate. Dhaggeeffadhuun fixatani. Dhaggeeffadhuun si faarsa nama takkicha jedhamu. Ayee dhaggeeffadhu si faarsa. Rakkoon qabu jedha tanaasaus nan dhagaha. Jamuu koo, tokkittii koo, haadha seenaa kooti, buskuutii koo, kokkolfituu koo, gara laafettii koo. Anchi simmeetaawii ta'e malee as bahiiti faarsaa jira. Eessa jira warra kaameraa dura? Isa seeqattu. Kabachiinaan dhugaadha barree yeroo kana kokkooruu barbaadeetan. Raayisete ansi faarsa. Rabbi ashkaratti qophare kaattaalee. Taam naa godha warri mana kan goote. Buskuutii koo, gara laafettii koo, I love you, waggaa 1000 naa jiraadhu. Singa uree bannaati 3000 namoota bara waan leenca namoota ni fakkaata. Viidiyoo achi hin bahu isinitti osoo isin duutan yoo mo'adde malee. Viidiyoo as bahe minaamin jedha. Nafaasi jettee faarse bar kanuma faarsan ijaartee garaan faarsan. Ziizoo mee ati akkamitti faarsita ijaartii ta'e? Gootitti koo minaamin jiraan yeroo akkas yoo ta'e booda shugguxii bitattee gurra na qabdee goota of seete. Ziizoo. Jaartiin goota minaamin hin jedhamu bar gara laafettii koo jettee onneedha goota malee. Buskuutii koo, burtukaana koo minaamin jedhama. Baradhaa gilee biraatiifuu. Uummanni maal ta'eetin? Jaartiin gootittii koo hin jedhamu. Booda mirqaantetni shugguxii mataa nama qabdi. Mana mootere. Ofiin bulaa galatu. Laa ilaaha illallah. Tokko qofa. Ofiin bulaan taphni isaa sun guyyaa iidaarra. Ati laazamaa jettee natti dhufu. Anasitti daa'ima sossoba ati gadi saloonii teessee hiisiste kilaasii keessatti daa'ima laazamaa jetti. Guys, mana tokko keessa teessee geemii taphataa jira taappii godha bannaa taachu. Uummata yoo aage boksiin wal oofna bar saloonii jirti isiin ammana jira. Kaza faranji pipi. Waan biyya jiru feetanii taappii godha. Anama taraa tana yoo moo'edhe ana kadhabaa itti. Baattee naanaa deemtu kaameraa isii bira dhaqa silkii kiyya sittee irratti dhiise. Yalla amma taappii godha dirqama koo bira ol taruu qabna naanaa dafuufam. Adabbii tokko qofa duudhan na habaattu. Saloonni ni dhooqama. Hundi keessan jabaadhaa taappii godha. Lakkii yaadni keessan garagara. Kiitti haa gootu. Kan jaartii pirezidaantii maammee isaaniitti moo? Kisin gillaxxatudha jechuun pirezidaantii maammee isaaniitti. Kanaan jiru. Maal? Tolan jettu? Tolan jettu, dideen jettu, oba kan keetu wallaalee. Sirba jedhuun beektaa? Tap tap naa godhaa tap tapiin inni dursan tap tapii malee homaan qabu illee. Guys, wallah kuma guutuu kana nama taappii godha. Kuma guutuu qabna ana damu bannaa tachu. Dafaa ka. Hundi keessan dirqii yeroo sadi kumaan tuttu qabannaa tachu. Sila uummanni ani itti himaa jiru uummata kami jedhama. Afaan Oromoon beeku namni 1000 as jiru. Wayyaa abaaboo naa kennina hamma inni nu gaafate laalla. Koi maal? Silkii yeroo sadi kumaan tuqa. Bombolino takkaaf waan qo'inaa qopheessa. Bombolinoo naa kennaa laalle. Akkuma isaa san. Bombolino. Abbiyyoo koo galatu. Wayinee bombolino guutan achi yaa rabbii kiyya. Waan biraa naa kennaa waan 10. Sultaan. Namni biraa abbiyyoo malee namni biraa. Habiibti. Namni biraan jiru abbiyyoo malee. Waan abbiyyoo koo galatu. Firaan qaba bakka nama abbiyyoo qofan na jala jira. Amma dabiri. Dabiri kanatti waa push godhan fira qabdu amma isin. Abiyyoon hin jira. Amma na boosisaa. Inni amma yoo na mo'ate na adabuuf tokko narraa qaba waan ta'eef. Dabiri guys. Ani amma dirqama mo'achuu qaba jabaadha. Gurbaa koo galatoom. Abiyyoo galatooma. Ay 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 ay. 700,000 nu biraa taate. Guys 500 argannaan nuuf mooya bar. Homaan hin mootu amma. Wayyaa fira dhabuu waan isiin nama gootu wallaahi. Haqa xiyyallee balleessitan lafatti. Jeneraal galatoomi. Museenaa gargaaraa yaa mootii haa mootu jetti takka jala deette ina block si godha saadi. Ay maaliif gootaan? Uummata kiyya kadhataa jirti as dhuftee. Baadhaa namni koo maftii qaba barreessu waan fedhe. Erga isaati. Dhiisaa mute hin godhina dhiisaa ani qoosaan jedhe. Gargaaranillee maal fiddee miti. Jeneraal wadhaas jiraan. Commentii dubbisuu dhufne malee sorry haadha seenatti garaan jabaannu jedha rooban kiyyallee. Rooba garuu rabbiin jaalataa waan akkanaa. Ani doktoriin keessa akkatti ganama galgala jaartin tumamu gaariidha. Namoonni kophee baadha. Ay rooba ay rooba kiyya. Waaqni si haa yaadatu wallaa akkatti ani doktoratti garaa jabaatta jedhee si eegeen beeku guyyama tokkollee. Mooyamuu doktoraa gadda doktoraatti gaddi doktoraa gadda kiyya mooyamuu doktoraa mooyamu kiyya waan jettu se namni ko ይቀየራል። ሰው ልጅ አይደለም እንደ ሰው ይቀየራል እኮ። Maarifa jalqabaniiru doktorri. Boo'ina bakka doktor Dhiisaa. ኢትዮጵያ jedhanutti እሺ መንግስት shiroon birii 180 kana jedhan. Guys timing fira maal qabaa timing jedha silaana. Kanama fira qabu. Amma 1-1 doktor. 1-1 haa. Tokko narraa qabdaa tokko sirraa qaba kalaas. Bakka tokko tokko wal qixa eegatee akkam waraare? Hai, taphanni abbaa wal mo'ate wal adaba kaa. Hai, qophaa'i adabbiidhaaf. Yaa Rabbi, nama gara laafaa wayii dha. Jeneraal Jaartiin garaa kee maddii garaa. taatee namni hundi na jalaa baratee bara barachaa jiru bara. Amma tap tap godhaa kan adabbiiti. Namni keessa silkii kumaa tuttuqaa haa mo'adhee adabu ishii tapha tokko qofa. Haa adabu taan godhaa. Guys, double tap. Sabboontu taate silkii keessan kumaan tuttuqaa hin moonaa tap tapi. Yeroo sadi silkii kumaan tuttuqaa. Ati jaartii maa Tokko manaamaan kan deessen si arge naan jette. Manaamaan dhahuu jechuun bar kayri bareedaadha. Haajaan namaa bahu jechuudha. Haajaan woma ta'e ta'uu danda'a. Akkasii mi doktor nama manaamaa fassaruu beektan akkas isaa kayri bareedaadha. Dhiira moo durba deette jedhiin da'e jedhi. Wanti mee dhugaa dhiira moo durbaan? Warri commentii kun ajaa'iba. Mungkin arguu danda'ani maa. Yoo wal bira bullu halkan annaa'ee birraa taaptaan gora jedhaa bula. Ati kophaa bulta ilmoo ta'e wajjin gisee kam ulmootee. Yaasmiin dhiira deessee, Allahu Akbar, dhiira dhiira jechuun commentii illee dhiira jedhu. Dhiira jedhani amma. Ajaa'iba, as jala dhiira deettee jedhaa jira. Bakka kayri bareedaadha. Maal jechuudha ni amma? Hunduu dhiiradha, bismillah, maashaallah. Bakka dhiira dhiira wayii ta'uu laata ka'e. Amma aslan duraanuu seenaan dura bar dhiira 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 otoo jedhu maqaa durbaatuun hin barbaadin hafee hattaa dahee ka'ee xiqquma sii jala seenaa arginaa mucaan koo dhiira moo durbadheen gaafadhe doktoriin. Seenaan natti dallanti amma. Isiinuu kun abbaa jaallatte nan beekaan ofirraa. Duraan abbaa kan koo baay'een jaalladhan ture. Sanaaf obboleessi koo immoo haadha koo jaallata. Ani amma Akkamoo waan jettu asliin wallahi anuu rafee guyyaa tokko abjuun lagatti si argee naan jettiin ishiin lagatti waliin dhufne. Hin kolfimaa manaama. Ana onnee tokko na kenna. Onnee tokko lagatti na argitee mare ni naaftu ati. Gaaf tokko itti. Laga beektaa, Jamiila? Ah? Laga beektaa? Akka manaabaatti bishaan jechuun qabeenya jechuudha. Jarri manaama fassaran. Anaa miti kan fassaran. Ana onnee tokko naa kennaa. Guys, onnee qabdanii? Dubbi kirtii koofiyaa takka. Inshallah biyya deemtanii inshallah. Om akkasiiti haajaan gochuu om akkasiiti. Sissiqaatuma jira bara. Guyyaan dheeratullee yoo duuti dhufee nu godhachuu baateef. Ikru. Onnee tokko naa kennaa. Manaama fassarataadha. Sumayyaa koo galatoom. Achii guuttatte as bira qabu isaa. Alhamdulillah. Sumayyaan akhiiran dhumarra dhuftee naa kennite. Sumayyaa Jamaal. Bakka ani miliquu kiyya bira hin qabu. Hin miliqiin doktor, wallahi hin miliqiin. Hai. Namoosisaa. Maal goone? Manaama seeraan hiiki kaa. Itu manaama jennu baraan dagadda iyyuu ga'eemi. Ara doubleiidha doubleiidha namoosisaa kana dabbiiti kun. Kuma na galchaa adabamu. Doktor, adabbii tokkoffaa kameeraa jalatti as ba'i. Bawan kaameraa jalatti. Lammaffaa. Lammaffaa suuraa kan koo profileii kaa'adhu, ana qofa, ana qofa. Kun akkatti shaashara si kaa'ee gameii taphataa hin jirru? Laa, profileii na kaa'adhu. Sa'a meeqa? Laa, sa'a. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kuma maal godhitan sila? Thank you very much. Kumaan galle ani kumaa gadi na dhabamu. Namni si moosisuu barbaade si galchu. ከአንድ ሺህ በላይ ነው ቅጣት። በእናታችሁ thank you very much, thank you, big respect. Jarri bara akka ati hin adabamneedhaaf malee as jirani. Abiyyoon as jira, Jeneraal as jira, Sumayyaan as jirti, Lulaan illee as turte. Guys, hundi keessan tap naa godha. Hundi keessan. Guys, guys, hundi keessan. Ilaa miliki. Inni tokko tokko walirraa qabna. Amma si mooyaan inshallah. Si mooyadhe amma nagarre. Tap tap naa godha. Maashaallah, ijoolleen kee ciman kaa. Tap tap. Tap tap godhaa jira. Amma naa kenne tokko deeme ajinabiidha. Amma na moosisa adabamu. Adabbii tokko kaa kolfaanii na kaan. Maqaa isaa dubbisuu wallaaleen na jala deeme, farajichi kalee siqaa ture na jalatti. Wallaahi. Yeroo warra keenya bara duraan jira kan Chaayinaa deemu maadhee bara Ingiliffa waan sila nagaan taa'etu cima. Kama 200 naa kenne faranjiidha bara Oromoo beeta. Yaa Rabbi. Namuma garaa laafu tokkodha yeroo. Asiyyuu suma jedhanii isa akkana jechuudha jedhanii naa kennuu didanii bara. As baya, adabbii fudhu, doctor. Yoo namoota fudhatateera. Simmoo. Qabdu. Dabni kana tomboloo naa kennaa, guys. Barcuma lama, guys. Waan 20 22. Bomboliinoo. Waan Bira qabu. 10,000 qofaatu naa kennaa. Obbolee tokko hawwiyyee kana. Nama biraa waan 10tti dabala. Sekendiin tokko gara waan 10 kennaa. Banamne na biraa. Alesh. Mimmi Khaliifaa galatooma. Hin banamne, bakka amma namoota jedhe. Alhamdulillah. Amma jamaadha tap godhaa, 1000 guunanii kadhanna. Abbaa kuma Namni kan 700 kun qotaaf gootanii barri moona nuti. 1400 taana. Yeroo gadi dirqii tuttuqaa kumaan. Maaliif himte faa? Yaa hin beekamaa bar banamuuf banamuu dhabuun isaallee hin beeksisa. የኔ ቆንጆ ሀዊ እኮ thank you very much. Kuma guutuuf tap tap godhaa jiran achi. Jedhaan illee 600 500 irra jira, tap tap godhaa. Guys, hundi keessan dirqii kuma tuttuqaa hin goota kuma. Kuma hin goota jamaadha. Kuma guutuun qabna jamaadha, daqiiqaa tokkoo sekendii 50 nu hafe. Kunoo 700 300 qofa nu hafe. Wayinee wayinee wayyee wayyee. Namooti simee. Hundi keessan. Taa godhaa uummata. Sitti kadhu, doctor. Namooti siluu duraan ifaa biyyoon namooti isaa adabamu. Kadhu karattee tus argattu. Astaghfirullah lazim. Utuun kana duraa kennaa turan kaa. Ililli takkana ni kennu jiru. Kunoo akkuma guutuuf hawwii koo jedhee ቆንጆ. Thank you. Hasan. Guunne nuti kuma guunne 150 qofa nama jamaadha kuma guunnu. Tap tap naa godhaa. Guys, ifaa jaawwii lafaan balleessina, guys. 150 qofa. Wallaa kuma guuta jamaadha. Ati immoo callisan malee wallaa hin qaban silaa naa kennani. Garuu kabajaa keetti qoodisan. Si jibban kabajaa kiyya jedhee dhibne adaba ofitti hin qabe. Si jibban fira qabdu barate. Firan qabdu. Kan si mo'aa ture hoo? Dogoggora tun. Guys. Ara onnee takka naa kennaa bannoodha Push godhaa, guys, geenne bira. Guys, guys, onnee takka onnee takka. Timing irratti. Haa adabamu. Ati waataa namni fudhattaa doktor? Ee. Ayyee. Ara onnee takka naa kennaa timing. Onnee takka timing, guys. Laa ilaaha illallah, onnee takka, subhaana wa ta'ala. Alhamdulillah, mo'aan jirtu. Kuma galu malee siin adabamu. Ahsan. Ati sin ammooni. Baay'ee irraanye garuu si mo'achuuf wallaahi. Wanta Namuma dhaga'u. Jarrillee akka ati namootaadhaaf callisanii mata'anii na ilaalaa turan. Amma tap tap godhaa, ana 1000 na galchaa, yeroo lama carraa kennitanii fi firan qabu ana na moosisa haa adabamu. Kanaaf safety kan keessiif eegan hin ga'ame, doktor. Ee. Hin ga'a bakka. Isatu firan qabu na moosisa amma. Tap tap naa godhaa warri tap tap gootan. Mee copy link naa godhaa. Warningiin narra jira. Akkam sirra jira anaan seera. Sagaleen keenya wal jalaa dhaga'amaadha. Barnu shawwadaan jiru garuu hin taphataarra. Ay Oromoo. Abbaan dalgee deemee uwwisee seera push push godha. Abbaan dalgee dhufee dooktorii push push godha. Kun ammoo maxara maxarree nuti biraa kilaasitti ol duun. Anuu barra amma sa'aatii bakka nu deemnu koo wayii dhufutti malee anillee bunuma dhugaan isiniin haasa'aa ture achi jala kaameeraa jala achi siqee siqeeti. Waan jaalalaa adabii. Kissing latuu xiqqootu na fuudhi, kaameraa bira na geessi. Waan jaalalaa adabii tokko. Adabbii tokkoffaa dhagayam seeraan si adaba. Seeraan na adabee. Eshi. Adabbii seeraa jechuudha. Adabbii uummanni hundi intee kataba dhumaati jennaan naa kennanii bara na giiftii. Natti ergataa jirti, hin taphadhaa, giiftaroota kiyya gaafataa taphadhaa, koo yaadamma akka ijoolleen lama naa. Hin taphadhaa, natti ergataa jiru warri miira keessa gale. Hin taphadha moo adabee biraa bahu. Warri taphadhu jettan lakkoofsa 1 barreessa, warri adabii miliqi jettan lakkoofsa 2 barreessa. Miira hordoftoota kiyyaa ilaalaatiin taphadhu warri jettan lakkoofsa 1, biraa miliqi adabii warri jettan lakkoofsa 2. Inni akka lakkoofsa 2 barreessu hin jiru. Lama maal jedhaan? Hin taphatiniidha. Lama hin taphatiniidha. Hundi isaa tokko barreessaa jira, akkuma maraate taphadhu jedhaara. Nu biraa lamas barreessaa jiran, tokkos barreessaa jiran. Okay. Adabbii fudhaye. Haa. Obsaa kiyya galatoomi, mangistii nama. Obsaa boora naa godha. Gurree, thank you. Adabbii tokkoffaa ishi. Kursi irraa buutee lafa teetta. Yoon kursii guddaa irraa bu'e kursii seenaa irran taa'an, lafa hin taa'an. Lafa teenyee hin beeknu nuti. Lafa, wallaahi, lafa lafa lafa. Balaaxarra teetta, balaaxarra. Adabbii lammaffaa. Bishaan haayilaandii gimmaasha dhugdee fixxa. Sadaffaa. Adabbii sadaffaa. Eh? Haa. Haga taphni dhumu kaatee achi seetee cina kaafuu dhaabatta. Hai. Maal dhaabbadhuunis taa'inis koo adabbii wal fakkaata, jijjiiraa malee doktor, karaati isin harkaa bademu. Taa'uu Baay'ee. dhaabbachuun sana. Gangaladhu ayyee ishii jijjiire. Ka sadaffaa. Duruma gangalanne, kaloo keessa gangalannee taphannee guddannee karaa sana finne bar. Yalla, adabbii fudhu mormii. Kolfaan jiru waan ka adabbii tokko naa jijjiiri. Ayyee, akka pirezidaantii Maammee sanitti kisin kinnala xallaxin dhufa. Kai kottu. Bishaan Indee dhugi. kootti ittiin. Kai kottu doktor. Bishaan dhugeeru yeroo mana kooti. Waan kootti rakkatti argitanii. Kottu doktor. Maammeen beera mallee. Maammeen ijoollee mallee argitanii kootu jetti. Kai kottu. Kootu jettee dhaqu. Ustaazni akkamitti kaameraa duratti. Tap tap godha wallah haa dhufu dhiisaa. Haati. Kootu jettee bar. Maa kottu tap tap naa godha wallah nu dursaa jirani achi. Kootu jettee bar kootu jettee akaatu ustaaza salphisuuf kaameraa duratti. Bombonino nama naa kenna amma fira bombonino nama naa kenna sabbaa kootiin fedhaa. Naannoo kootu jettee yaa ajaa'ibaati. Bishaan dhugii. Bakka bishaan hin dhugaa doktor. Dhugi bishaan. Kootu jettee bar bombonino nama naa kenna. Indee safuudha kun abbaa ko. Kaameraa duratti. Kana biraatti waan mayyuu hidhiin hin gabbanneef. Halkanii guyyaa kaameraa duratti xuuxu. Hidhiin nama kophee hin qabne kan biyya keenyaa fakkaatu. Kana bombonino nama naa kenna namni tokko naa kennee hin jiru kolfuu malee. Baga fira hin qabdu wayii nuti kenname. Wayi siilee eega cufanii sii kennan isii kun banamne jedhe. Ani quba hin guutu. Burcuqqoo lama dhugaa. Laa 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 Haayilaand hin dhugi. Haayilaandiin maaf hin dhugaan dubartiidha hayi. Maa ati dhiira siin jedhe ani. Ee kaa dubartiin maal gooti kanaan dhugdee maal? Arabii obsa thank you. Na boosisaa. Bismillah. Takka. Indee duraanuu dheebuu sitti jira kan burcuqqoon kan dhuydu. Fituu dadhabee bar. Ammallee ganaa tokkoon finne. Guys isin qoosan koomentii barreessaa jirtu warri moderator as jala mute isin godhaa jira akka abbaa kiyyaa isinii godhanii rakkadhe. Na boosisaa. Obsaa mangistii koo. Obsaa kana kooloo naa godha ammoo. Goota. Goota diina mataa irraa gadi qabe. Obsaa kooloo naa godha beekuma haa guutu. Nama 200. Na boosisaa mirgaa dhugii. Namni 700 jirtan kun obsaa kooloo naa godha. Kuma naa guutan ni godha taftaan kumaan qixaatin. Obsaa kooloo naa godha hundi keessan. Kanaaf noon dhugistaan. Namni 760 jirtan kun obsaa kooloo naa godha. Bannaataan. Mangistii kee thank you obsaa. Bitaan dhugdee bitaa miti mirga. Kaameeraaniif lafti wal adda. Bitaan dhugdee maarree dhugaa jedhani. Kara mirgaan inni dhuge kun mirga naa beekaa oolumaa kun mirga kun. Akkamitti mirga? Mirga kun haye maal taate nyaate amma bakka hin taa'u kanarraa taa'een harki kan keessaa kan dur argita. Ara na boosisaa. Bakka nagaa looni firan qabdu. Si qaxaqqabne.